Ayyaanni fannoo mana amantaa Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaattis kabajamaatii oole. Kun gonfoo miidiyaa keessan kan isin odeessaalee fi oduu qabatamaa hawaasa keessa jiru irraa argattanidha. Subscribe gochuun maatii nuuf ta'uu hin dagatinaa. Ayyaanni fannoo mana amantaa Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaattis kabajamaatii oole. Kabaja ayyaana kanarratti kutaaleen kitaaba qulqulluu guyyicha yaadachiisan dubbifamaa kan jiran yoo ta'u, fannoon jaalalli dhiifama gochuu fi gad of deebisuun qabatamaan kan itti mul'ate ta'us eerameera. Manni amantaa kun guyyicha sagadaan soomaa fi kadhannaan kan yaadattu gatii Yesuus Kiristoos dhala namaa bilisa baasuuf kaffale yaadachuun ta'uunis eerameera. Yesuus Kiristoos irraa kan barannu jaalalaa fi dhiifama gochuudha jedhan abbootiin amantaa mana amantichaasi. Guyyicha fakkeenya jaalalaa waliif yaaduu fi walooma gochuun barbaachisaa akka ta'es hubachiisaniiru. Yesuus Kiristoos fannifamuu isaatiin jaalala gara laafinaa fi waliif dhiisuus agarsiise jedhan abbootiin amantaa. Yesuus Kiristoos fannifamuu isaatiin jaalala gara laafinaa fi waliif dhiisuu kan itti agarsiise ta'uu abbootiin amantaa mana manneen amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaas ibsaniiru. Guyyaan yaadannoo fannifamuu Yesuus Kiristoos mana amantaa Kaatedraalaa Qulqulluu Gabreelii Askootti yaadatamaa jiraachuus dubbatameera. Amantoonni lakkoofsaan hedduu ta'an soomaaf sagadaan ayyaanicha kabajachaa akka jiranis eerameera. Hordoftoonni amantichaa reebicha, dhiphinaa fi dhukkubbii Yesuus Kiristoos fannoo irratti dabarse soomaa fi kadhannaa keessa tahuun sirnoota hafuura garaagaraan yaadachaa akka jiranis ibsameera. Paatriyaarkiin mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa eebbifamoo Abuuna Maatiyaas bakka argamanittis yaadannoon guyyaa fannifamuu Yesuus Kiristoos Kaatedraala Qulqulluu Sillaaseetti illee geggeeffameetii jira. Akkasumas immoo yaadannoon guyyaa fannifamuu Yesuus Kiristoos mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Madaanalamii Booleettis akkaataa kanaan kabajameetii jira. Kun egaa miidiyaa keessan gonfoo miidiyaadha. Miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'aa isiniin jenna. Akkasumas illee hiriyoota keessaniif qooduudhaan akka isaan bira ga'ullee sheerii godhaafiitii subscribe akka isaan godhan jajjabeessaa isiniin jenna. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Bakka jirtanitti hundumti keessan biyya alaas biyya keessaas kan jirtan hordoftoonni amantaa Kiristaanaa Ortodoksiis ta'ee Protestaantii hundumti keessan baga Waaqayyo ittiin isin ga'e jenna. Waaqayyo ayyaana kanaan nagaasaa isiniif habaayisuu jenna. Warra waggaa waggaadhaan gahanii argan isin haa godhu. Maatii keessan hundumaa wajjin ayyaanni Waaqayyo hundumtuu isiniif habaayatu. Baga geessan baga waliin geenye isiniin jenna. Ammallee miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Isin jaallanna, isin kabajna. Bakka jirtan alaaf keessaan iddoo garaagaraatiin nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif habaayatu. Egaa ayyaana kanatti ammallee dhaamsa nuti qabnu namoonni waan nyaattan qabdan, waan soorattan qabdan, uffatallee akkasuma warra hin qabneef qooduudhaan walii wajjin ayyaana kana jaalalaan tokkummaadhaan dhiifamaan akka dabarsitan gamanumaan isiniif dhaamna. Keessumattuu namoota naannoo keessan jiran harka qalleeyyii kan ta'an ijoollee haadhaaf abbaa hin qabne namoota daandii irra jiraatan kallattii garaagaraan haga dandeessan egaa itti dhiyaachuudhaan deeggarsa barbaachisaa gochuufiin akkasumallee tumsa gochuufiin hanga dandeessan jajjabeessuun ayyaana kanatti tumsa barbaachisaa akka waliif gootan gamanumaan isiniif dhaamna. Waliif dhiisuu jaalalaan tokkummaadhaan akka dabarsitan gamanumaan isiniif dhaamna. Ayyaanni kun ayyaana biyya keenyatti nagaa argattu, lafti keenyatti eebbifamtu, dhaloonni itti nagaa argatanii fi gara mul'ata isaaniitti deebi'an akka nuuf ta'uufillee
Waaqayyoon kadhachaa ayyaana kanatti jabaannee kan waliin dabarsinu gamanumaan isiniif dhaamna. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan kan ta'e hundumaa haa eebbisu. Baga geessanii baga waliin geenye. Kun egaa miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Galatoomaa.